himi ga maal Waan tolan inni jedhe. tole jettan. Maal tolan jennu. Tole Eena himi jettan. tolan Waan jedhe. fedhe yoo ta'e. Waan fedhe maali jechuun waan naa ta'uu taate tolan jedhe. Ani waanuma sii qabe. Maal isa? Waan ani hin feene. Waan ani hin feene yoo sitti himen Oo dhiista. bannaati irra faaya akka wanta. Afuma kutaaree waan hin taane miti. Na himi gaa irra faaya. Waan ani hin feene tokko. Maal waan feene waan dalagaa jiru maal. Waan ani hin feene ko. Ani Maali? yuutuubii dalaguun fedhu. Sababni hoo? Sababni kan ilma musliimaati hin fedhu fakkaane. Ilma musliimaati? Akkanuma hin argu. Maal wanni haraam eenyu siin jedhe. Waan haraamaa kam qullaa uffadhiisaa. Maal haasaa hartaa jiru? Waan haasaa jirtan maal irra murtaa? Ilma musliimaati? Ani ilma musliimaati? Ati eegantaa ta'e gama. Jaalattee ani hin feene. Sirraa dhugaa dhawnoo? Suuraa kiyya kan duraa gadhiiste illee ka sargillee akka hiitu barbaada. Wallahi. Wallahi. Achi waroo? Inni isa kanaaf hin dalagu waan akkana kanan fedhu. Kanaan nu kaatee Kanaan nu kaatan jedhin kan bitan. eenyu kana siin jedhe? Amma takkaa namni takka akkana hin jenne kama. Sababni hoo maal ta'eedhi? An akkanumatti hin fedhu bakka dalaguu ani feene tokko wayi dirqama. Ati waan ofii keetii dalaguun feene tokko an dalagi yoo sin jedhe kamsitti ulfaata. Maal wayii waan badaas waraabaa jira? Waan badaa dhahee kun guyyoon akkamitti dubartiidhaan akkamitti namni na arga. Nama meeqaan na arga dhiirri na arga dhalaan na arga kiristaan na arga musliimaan na arga. Maal si arga? Anumaa tana maaliif na arga namni? Yoo si arga mara koo qabara? Ani fedhu ka akka namni na arga. Wallahi. Qoosaa kan qalbii. Qoosaan jiru muktaadhaan dhugaa sin jedha. Qalbii akkana kana dhaaba. Yuutuubii soorataa jira. Waan lafa qotaa jira jedhama. Nan galchu muktaadhaan hin dalagu ofii keetii dalagi. Eenyu hojii dalaga? Ati odoo dhiiftee natti tola. Eenyu hojii dalaga? Dalagdu yeetummaan osoo. Maaliif dhiisa? Maaliif dhiisa? Maaliif Eenyu haraam siin jedhe? Sheeka kam? sheeka fi miti bakka ani fedhu kan mataa. Bar wanti. Sammuu xiyyaatti ofitti himee ofii kiyyaa hin feene waan hin feene tokko gidduutti hin dalagu. Maatiin kiyya osoo na arganii muktaar maal na jiru. Argan kamar maatiin kee maal waa qullaa dhiisaara? Qullama faayaan fuula qullaadhame wayi jaaba qaba. Fuula cufattee dalaguu feena? Fuula cufachuu fuula cufadhee dalaguun fedha. Guutumattuu dalaguun fedha. Sababa barra amma dhaggeeffadhu waan tokko waan asii galu qabu. Fakkeenyaaf osoo mataa qullaa dalayte osoo mataa qullaa gad dhiifte ati ilma musliimaati hin ta'u. Ammallee immoo osoo waan badaa waan nama yookiin as ol baatee yuutuubii irra nama arrasite yookiin waan nama hin taane dalayte akkas. Ani faati kun hojii dalanaa si hojii dalagaa kun waan badaa tokko dalayne sababni maan ati itti dhiiftee ilma musliimaati miti yaani yuutuubiin dalagu viidiyoo amma dura. Rafin kanatti man kai haqille. Maal jiru? Ayaa qamoollee. Wanti fayyaan qabdu sirraa dhugaa? Maatiin kiyya osoo argee maatiin dawwalee waa siin jedhamu. Amma maatiin hin dawwalle maatii biran ga'e. Maal inni? Akkanumatti hin fedhu. Saban nuti fedhu? Sinaan arge abbaan kiyya fa'aa manaan jedhamu. Maa siin jedha akka duraan gaaf sargiitu viidiyoo waraabne akka viidiyoo waraabee gadhiisuun beekani? Beekan maalitti beekan viidiyoodhaa kaanii maalitti beekan oo ka caffaraa se'an isaan. Haa gaafa sanoo maa waraabne? Maa waraabne maali kabajaaf si dhiisanii guyyaa san sitti dubbatuu danda'anii? Amma maal duuba amma jaartii irraa maal qabanii naroo? Jaartii kan teetirraa waan qaban naatti waa sirraa qabu. Ani dhiisu yuutuubii sitti haa. Ana bakka naaqee ani hin barbaadu kan keessa Wallaahi na. Kan keessa jiru. Wallaahi na. Hinaaqu ammaa hin dalagu dirqama dalagu. Hin dalagu wallaahi. Mokkureeti. Haqii sin jedha namni sin jedhu dhabeeti. Antuun nyaatalli boru bashurri afaan arraabee jette Oromoo. Jiraachuu beeku? Jiraachuun fedha kan muktaar Laa wallaahi bakka kanaa kanaan Rabbiin seetan. Boddeen muka waan akkanaa kanaan qalladuu na qalladii natti sa'aatii yuutuubii. Qalladuu. Yuutuubii akka jechuun maal jechuudha? Waa rabbi kaabaa rabbiin seete moo? Waan rabbiitii miti waan rabbiitii illee miti waan rabbii bakka kun yaa'i dalagaa jira maaliif akka? Ani bara ati dalagin siin jenne mirga keeti. Garuu ati osoo dhiifte natti tola. Amma ati erga hin dhiisu dirqama dhiisu jette ani kan keessa jiru haqi. Wallahi. Eenyu hojii dalagaa kan kee eenyu. Kophaa kee dalagi kamaal nan galchu. Kophaa kee kam dalagaa? Yoo barbaadde dhiisillee. Bar jaartii qabatte na beekan kophaa kee kam dalagaa? Haasi beekanii kan fedhu sin duraan taate jedhame hin feetuu Osoo duraan taate dhalaallee na hojii dalayti. Amma Amma inni hojii dalaga jaartii qabdaa naan jala jaartii ta'e hojii dalaga naan jala inni hojii dalaga. jaartiin xiyyan dalagduu jettan mutaa. Kaafi jaartiin xiyyan tan dalaga naan biroo ati tadii dubartiin biroo tamtu dalaga. Haadhiistu kaa dubartiin akkamitti dalagde anuu dubartiin kuutuun iddoo dhiiftee hin fedha. Wanti fayyaa qabdi sammuu sirrii jira. Sammuu sirrii ni jirteen waan sun jedha gahee qabu. Wallahi na. Dhageetti.
Akkamitti Atu inni dalaitan hojii. dalagu kan muktaara Kalas. haqi ka duraanitu haqi siin jedhan jiru. Waa takka sittim. Lama jaalate. Ana ma jaalati bira hojii yoo jiraadhe feeta. Maal? Feetaa sin jedhan. Maaliif jiraatta deemu muktaara? Nama yuutuubiin hojii dalagu fuudha. Kan yoo ati Kophaa kee dalayta hojii diidiin jiraami? jadiidii ofii dalagi aan ofii dalagu waa'ee jadiidii. Hojii dalayta ati ka isaallee dalayta jadiidha amma kophaa dalagaan jiru wayi jaartiin isaa bira jirti. Jaartii hojii dalagaa jadii kophaa maal dalaga. Jirtu ka jaartiin amma bira Bira jirtu. jiraatu abaattu ka hojii dalagaa. Akkuma bira hin jirreetitti. Amma na reegeeffatan sitti ma. Isin waaqi jedhin jiraan. Kifaayan. Kifaa kan kee waan gowwaa ta'e waan kifaan nama araada. Ayya. Waan jechina akka kan kee jecha namaatti hin deemta. Awwa jecha namaatti akkaan hin deemu. Jecha namaatti hin deemu. Wallahi hin deemu. Nama akkana siin jedhe. Ishee sammuutii aan jiraadhaan ishee. Maal sitti kaasee sammuu keetiin kan Ani jiraatu. fedhu baqa akkanumatti itti yaade wallahi edanaa dhufe yaanni akkanaa kun akkamitti dhalaadhaa waan akkanaa dalagaa. Idaaf kamisii dhufe duraanuu maal sin dhufe. Duraanii jechuun qaama hin jiraame. Sinne waliin barre amala keetti sin barre san waabsiti. Ayyee. Saniif kan muktaarmaa. Nama aariif akkamaati. Sa'aatii kana guutummaatti gahee du'aa itti muktaaramu. Wallaahi naqu. Maal? Yuutuubii kiyyaa kumu. Tii. Yuutuubii kana itti bar. Kamaan jiru qofa. Ina kan kaatu jirtu illee maal fakka? Ayi viidiyoo kana har'aa waraabee akkasii maal ta'a? Maali? Amma si waraaba. Maaliif na waraaba? Wallaahi si waraaba. Ambar kabajaa keetiif. Asitti mee bada? An kabajaa keetiif malee anu hin haqa muktaar. Gaafa naaf si mire. Maaliif? Wallaahi silkii kanarraa mushee yuutuubii kiyyaa haku miti. Viidiyoo yuutuubii kiyyaa haku miti. Fotoo kan kiyyaa sirraa deeggote beeku. Fotoo keetii miti. Fotoo nama birootu kan dhalaa keessa yoo jiraatte aayitee wallaaf. Haala sun. Kadhala biraa mi'a jiraatu kan muktaar. Wallaahi billaahi naqi. Mee maa jiraatu muktaar maa arginan suuraa takkas keessatti. Adama ofitti qabu sitti meera. Adda ofitti kan maal? Haala sun. Ambar sitti meera. Barwaan isi aarsin jiru an kabajaan si gaafadheen muktaar. Ani amma keessa kutaa irratti sinna aarsaadha na gaafatu miti. An dhage waan sitti mu. Yoo yuutuubii isi jette jaartii biroo natti fuudhu isii wajji dalagaati maata jette. Nuti Jaartiin biroo kan maali Bakka muktaar? kana nama- Jaartii wayiituun fuutu. yuutuubii Akkuma atillee ta'e yuutuubiin daballis. dhiyeessu. Atillee yuutuubiin dhiyeessu hin dhalee. Yoo muktaar jaartii Ani fuudhu. abbaa kiyyatti maamu. Abbaa keetiin maali? Abbaa kiyyatti mee haysisi jedha. Dirqiin akkanan na godhe jedhaan. Maal kolfitaa akka boo'anii yan boo'ii deemu. Maal taati? Akkam akkam haasaa hartaa jiru. Gumaa haasoftuu beektaa fi mataa miila yuutuubii haqii ijaa jirta. Viidiyoo yuutuubii kiyyaa viidiyoo sarki faa qabu. Ayaa qabu. Wallaahi Bakka an keessa jiru suuraa kiyyaas kan nama bira jiru sun daatu. waan kun akka qaldiitti dhufe si fakkaata. Laffaatii meeqa nu fayyada? Akka bariitee tiktook nama meeqaa gube sababa suuraa kiyyaa an bara. Qalbii akkanaa kana dhiisi akkuma tiktook namaa isaa gubuu dandeettu miti. Akkamitti hin dandeenye guutaa keetuun gubaa osoo fedhe. Aktari kun hakara jabaadha warreen. Haa kana hin jedhin kaaqe amma yoon ima waan sin jedhu. Sitti miidha. Kai amma waan biroo waata. Waan biroo maal haasaa muktaa raqqee. Waan akkanaan dhaga'a. Bakka sa'aatii 24 haasi kadhaadhu. Wallaahi sitti waan akkanaan dhaga'a. Waan akkanaan tasuma waan hojii. Hin dhageettamu jaalattee dhageetta. Ani yuutuubii viidiyoo inaquu yuutuubii illee dalage indalagu yennaan jaartii biroo hin fuudha. Hin fuutu jaartii. Wallaahi Abadan billahi. hin fuutu anillee dalagu hin ayittas. Ishi ata haddaa walaa gartaan. Waan ta'an tumaa mufeeta wallaahi. Maaliif ta'u? Daadhi, Kabajaan si gaafa iddoo isaa irra. Deemaa kabajaa kan hin beeku kabajaa. Ayyee shaaqe amma. Inaquu afaan oromoo beektu maal haqamee kamina? Kamaan keessa jiru ayita ka Ati keessa sargiillee. jirtu guutuu. Kan sargiillee guutu akka itti fedha. Sargii sana akka itti waraabame beekame. Ana nan galchu. Ijoolleen eessarraa Ana dhufu. nan galchu. Kaameraa warra qaxaraniiti. Ana nan galchu muktaara. Laal sammuu kan keetu akka waan nyaatu. Kaameramaan inuu qaxaramee finfinnee irraa ijoolleen dhuftee itti lafaanii waan itti lafaan sana. Finfinnee yaan suudi irraa yoo dhufte nan galchuu akkanaa itti fedha muktaara. Singalchu. Kayma. Keessa kaa'ame waaqe kana gayyaa taayituutti sirraan osu guyyaa guutuu. Eenyu akkana sin jedhu. Homtu akkana hin jenne waan maal hin beeku. Laa jechuun duraan maal eessa ta'e? Maal laatee sitti mee sheeka kamtu daawwaatu gurra yuutuubiin dalagee. Daawwaa duraanuu baradheen muslimaa jechuudha. Muslimaa ta'uun beeka. Ana kaafira. Sila kaafira ta'uu baattee Eenyu daawwaatu gurra haraama sin jedhani. haraama ana biratti. Ana akkanaatu tattanan mataa qullaa gashidhiisaa. Wallahi. Mataa qullaa mabuuda mataa qullaa mee fuula kiyya warra buukan. Barufumaa lama fila. Jaartii wayiituun fuutu booka jaartii abjuudha. Jaartii homaatuun fuutu. Yuutuubiin Yuutuubii isallee. kiyyaallee hin hayitaa ana mabuuda. Yuutuubiin isalleen abjuu.
ani atu YouTubein dhiistan abduu. Atuun dhiista yoo rabbi jedhee. Anaa miti atuun dhiiftu. Atuun dhiista. Kaima. Eessa kaan muktaara haqqi kaamaan. Laalammaa itti tokko rakka sedhiisan kalee gadhiisa. Haa inni akka jala seenee. Wallaa raaquu nan dhiiftu. Yaa kemma nuti dubbate. Nuti dubbatin jedhee kanaan. Afaan Oromoo nagata wallaahi naqu sin jaba kan nuti dubbate. Afaan Oromoon dhagaa waa afaan hundaan dhagaa jetti haqi. Akka fedhaan haqi isin jedhan. Gisee sitti himi maan jedhus himi toleen jedhan jedhan isaa. Maali? Jedhaa. Awwaan kana jenne. Osoo waan haraamaa taate bara. Waanuma fedhee yoo ta'e toleen jedhan. Anjaartii tiya nagafadhu waan natti beeku. Anjaartii tiya tana kara bari waan badduu osoo waan badduu si gadhiisaa jira. Maaltu waan baddu? Waan baddu mee takkitti naa viidiyoo nuti dala inni keessa maani wanni siin ta'imi. Wanni siin ta'isa ni naqa. Suuraan maan guyyaayyuu qaqatee gadhiiste naan daane. Muxawwa. Shari'aadha. Maa ijaaban godhattee naannoo jedhee. Ijaaba sinnaa bituu jira kan. Yoo akkasin Sinnaa bituu jira. Silaa jaarsi biraatti itti heerumee maal qaba? Nan deettan malee. Amma heerumaa yaa. Amma lammaffaan waa'ee heerumaa kun jettu wanni tarii atis lammaffaa waan hin fuune. Wallaahi billaahi. Anumaa tana hin fedhu siin jedhame balleessi. Wallaahi billaahi yuutuubii jaalatteen taate biddii taate yuutuubii dhalaa yuutuubiin taate hin fedhu dhufa. Hin fedhu jaartii mataan hin fedhu yoo yuutuubii na wajjin dalage. Yuutuubii maaf na fuute jechuudha kamaa. Yuutuubii na fuute miti yuutuubii. Hojii biraa uumadhu kamaa liya. Numa. Kanuma gisee hundaa. Uumadhu leenis. Uumadhu mee hojii biraa akka kana hin dhiisne argite. Wallaahi nis. Ani hojii biraa na uumee. Maal taate? Ana kana naaqiitti hojii biraa. Mana ta'i. Karaa samma gabaabaa dubbitaati. Jaartii mana teettaa baadiyyaas ti galcha. Eessa? Baadiyyaa ganda keenya. Baadiyyaa. Mana citaa si ijaaraa. Atoo. Atoo. Anas taa'eeti ni yuutuubii Ati daqiiqaa takka bakka ati dhabamte bakka ati jirtu hin dhabamu akka. Wallaahi maalirra wallaahi dhufu. Kalaas jaartii lama rabbii na dabarsuu deema hunga. Wallaahi billaa sitti miidha. Qalbii akkanaa kana dhiisa. Wallaahi billaa. Sun jedhee daqiiqaa takka manaa gadi hin baatu. Bakka yuutuubii dhaabuu yuutuubii. Dhaabi kaa yuutuubii xiqqama dhaabte. Okay, mi amana waree kan kennan. Waree miti kamu. Kaina bira